afurtamii fi afuri. Ayanni si 44 suuraan Makkaa akkuma ammaan dura dubbanneetti yeroo hedduu isiin wanni irraa dubbattu waa'ee aqiidaa islaamummaa irraa dubbatti. Eegasii oduu gartee waa'ee qiyaamaatii fi haala waan guyyaa qiyaamaa keessa jiru guyyaa akhiraadhaa nama milkaa'uu fi nama honga'u sanirraa dubbatti. Ammallee haala mu'minaatii fi mujrimaa irraa ibsina dubbatti. Fi daari iljazaa'i wal khuluud ganda gartee galataatii fi keessa dawaaman waan kana fakkaatu haasoyte jechuudha. Suuraan tuni suuratul Macaarijiin tuni awwalli isiidhaa wanni sababaan irra buufamteef سبب النزول عن ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه أن نضر ابن الحارث نضر ابن الحارث نما جانيني قال نجي حين خوفهم ويتيسان صداجس رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي من عذاب الله عذاب ربي تين أبو نما قالي ربي ودودي ده نما ربي صداجودي ده عذاب أكنا في أكنادو إسافته جاء إرجما ربي صداجفناني. قال نجي إشنا قولوا دافجي اللهم يا ربي إن كان هذا هو الحق إن كان يوتي هذا جيتنا بمحمد جوغني هو إني الحق وان لغايوتي من عندك سبرا فأمطر روبي روبس علينا نورتي حجارة من السماء لغا سميرا نور روبسي جيمي إشنا قولوا دافك نجا. فأنزل الله ربي نكرتي آية خنبوسه سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع. الرد بسولاف ردي رجل ولاف ربي ندبوس جرغينيا سورانا كناتني سورانا كناتني والنئسي نما برسيفتو المنا ما غن المنا ما غن وان انتاني خدتشون غاري متي نمتكي كون قشنا راف خدت اللي دا قشنا في اللي توبات خدا كمالي دا يا ربي توقيك والله وبالله أن جروتا نجيب دي فرا الدنيا متنا راونا دبم سيسي فاجر من غاري بركوتي كشوتا كتر ما يستوي تفكر جا أبصر أبو غيسل من الماغو وجتشك كنا خنا راو متخينيا أكمل في جبر باكس الربي ركما أبنا أمي أنا من توكو توكو زوبا سأربي ركما أبنا أمي جزء أمداو ما لو مجرم ما نكناتون بوده ديمه بيت رب ما خنا توام برو زني برو بدو ديمه لا هدو إفه جبر باكس جرا خي جتشك كنا خنا هدو را أبصر أبصر كباردا شيطاني خرا دون ما دفع ما تغي قرأت بيته في قرأت بينين سدفع تناف أكمل إفراء جبر باكس قد أكمل خرجون تو إرجما ربي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح ستقية تقون كيسن دعاء إفرتين كراتيني يا ربي نجيس يا ربي قرن نقول جي وانا كمل إفرتين كراتين يو هافي رقو إسات مفتيف جيتشي يو إرها هافنسي خنجر تاته هي يا ربي توقي كيوني في دوتي توني جرو تنر تإرنا في كالتو تاته إرنا في لي جاء هكذا تمالي أقل ما يا ربي نجيس جي مصيبة سبوتيف جيتشا دعاء قداتيني جيتشونا دبر سير جماعة ربي عليه الصلاة والسلام. التفسير سأل نخداتي سائل قداتان توكو نخداتي يجي ميلالا أمتخي أهو قرآن بربا قرآن هو يجمع جائباتي يا أمتخي نملمان أقاتا خنا قداتي هندلو آيات ما خنا جلسين جتشو دافي ربي نقاتا خنتي ما أسلوب بريدا خنت مقانا مثلا دو مالف جنان akka ilmi namaa namticha san baana je'ee quba namicha sanin laatee akka ofiif ifin irraanfanneef jecha akka namni cuftinuu quraanni kun anuma baana ju'uuf jecha maqaa nama sanii dhoysee sa'ala ni kadhate سائل خدتان تكوني خدته بعذاب عذاب واقع أرجماته عذاب غرتي أرجماته كهنف نيجو أنيرا نما ربي كفره عذابني أبدا إرانف نما رفد إيه مال جابيتا مخمايسي أرمولا بقدنت وفي فودوتي مالف إفوتي يجادوبا إفي فودوتي تي مالف إفوتي يجي إيه إفي فوتي رفوتا مالف جرجر فتيجو ندوتا إفي فوقا قادرون تيسي كيسي مالف إفنفتا جتشورا دبيتا نجان. قال المفسرون السائل نمني خدته هو النضر بن الحارث مقامسا من صناديد قريش أمة قرقودة قريش راي وطواغيت يا أمة جلارة لما خوفهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ويتيسا صدا كسير كما ربي عذاب ربي دين قال نجي استهزاء كشنا قرولاف جتجي اللهم يا ربي إن كان يوتي هذا ونبي محمد جوخني هو إني خني الحق وأن يوتي من عندك سبرا فأمطر روبسي علينا نورتي حجارة من السماء تقا سميرا نورتي روبسي جي أو ائتنا بعذاب أليم تقاو عذابك كان ملا ليس في دي جي كدت فأهلك الله يوم بدر ربي قيالو لبدر سهلاك أنس بن نضري خنا النضر بن الحارث كان قيالو لبدر سهلاك ربي إيه ومات شر ميتة دعا همتو دوبا قياسا ونزلت الآيات بذم آيان سبب سن بوفته إسات كيس لابجيج إيه للكافرين سأل نخدته سائل قدتان تكوني خدته بعذاب عذاب واقع أرجماته للكافرين كافر توتت عذاب كافر توتت أرجماته عذاب سنقدت ليس إنتان له عذاب خناف هو قالوا فيه دافع نمني الرادي بسوان تاني يجي نم تقرا دي بسون دندو يجو أبدا نمني تقللو الرادي بسون دندو إيه من الله ذي المعارج عذاب لسان من الله رب الرا أرجما خته من الله يجون رب الرا أرجما خته يجون ربي إنسان كاك جنان ذي المعارج ذي صاحبة المعارج القرطلة كهجين المنا ما كفتر يسبر القرطو يجو هجين المنا ما مؤمن توتا تجمع إسار القرطو يجو صاحب المصاعد الذي تصعد بها الملائكة كملائكة كما صاحب القرطو دكتي توقع بوده بوده كما سميرا القرطو روي مؤمناتيس كما سميراتي القرطو إيه تعرج القرطي جل الكنو الملائكة ملائكة القرطي والروح جبريليس ملائكة جيت ومتخينيا روحي جي دبتي أقوان جبريلين كوني ملائكة أدى عيني كنا مرة تورفكاتك مالف إيجا ملائكة دبتي بوتا جملومتين ديسيني وني جاموتو جرا نعم وني جبريل كان خوبت دبتو في ربي جرغين جبريل قناتيتو دوري ملائكاته ملائكتاتي دوري إسانيت أما اللي وحي دان بوتوري إرقمتو ربي هندرت أما اللي نما قاري ربي ديدي بدي أدى درجة عذاب تبوسو توري درجة رقبة درجة إساسا ملسو قابيك ربي يروه الدو جبريلي خنا والروح جاء دبتا إليه جما إساء الكرتي إيه في يوم قيا كانت مقداره قياسني قيا تكو قيا تيساني القرني 50,000 سنة 50 شنتم ألف كما سنة أمت أما فانا رمتو قافة سرت سنة ني دورة فسرتيتي ألف نيتي عنستي 50 بودتي عنستي لا لما قرابتاتي قام مرقا فسر ما فانا رمتو قادي بوما يرو تك تك كنتا الرهد وما قراني ما شاء الله أفانا رموتي ولي ولي دفودان قام مرقات الراية كسي قام بتادا هي كان سافة السلام الرهد قراني أفانا رموتو قافة السلام أفان بيرو يولا التنمو الرهد أفان بيرو قام بتات الراي مرقا السلام والكيس دي بيه يجو تيكو نما ريبا كاتا كانت كاتا كانت تيكو نما علمي كجلو كيس بيكو مالي نما ريبا أما 50 يوم مرقرة قام بتافة السرجن 50 شنتم ألف أمتا لك ألف خما سنة أمتا يجو أما بتارة مرقتو قافة سرتي أمتا كما شنتم يجو أقصي فسرم سنة أمتا ألف خما 50 شنتم أمتا قم شنتم يجو فسرم يجو. طيب 50,000 سنة يجون أماتا كما شنتم غيان تو كيان قياس أماتا كما شنتم غياتو غياسني جما ربي القرتي ملائكة ربي تي في جبريل الليل هو يوم القيامة. قال ابن عباس 50,000 سنة غيا قيامات جعله الله ولا الكافرين ربي كافر توترت قصقد مقدار قياسه 50,000 سنة أماتا كما شنتم أمتكم شنتم رجل ثم يدخلون النار إيقسي بجهنم سينا. طيب فاصبر صبرا جميلا فاصبر أبسي يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أبسي صبرا أبسا جميلا بريدا أبسا بريدا أبسي جان يا جرخي يا مدور اللي دبنا جرا أما سنو دبنا قرآنات ندفه فولدراس اللي دبنا وقاوني كنا خندفه أبسا بريدا هذا جتون أبسا هن آر نمني وهم فرسين جرار أبسا بريدا جوسن يو آرتي أبسي دبوان قبض أما أنيوتو أبسا بريدا قبا جتني ونقافة قرا قبابا دارين سنيخ قرا قبابا اسم بيتني أبسا بريدا نملك أبو فرنجي فنيان تيلو تمتالو جادا تناتيتو أبسا بريدا جايبا قبو أجائب ممو ربي وانو فريدا ما غن حتى أمنكم كافرا ليتو وان بريدا إسان قبل دبجون تركم أمتخي كافرا لي هاتاني دبجون تركم أبسا بريدا قبل لا لا فرنجي الربسي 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 وان فيدجين أقل مسير عليه تمسك قفلاكم هنارو إنو ما سما الربسو خنا ديدو دي بي في التيارة مالي أبسا بريدا يكون قاقنات هنارو وان فيدجين الربس هركمان انتو إن قبا دوبا هركانتو إنا وان برود الرباب جيجنار فالا نما خينيا الرب سيجي لما صديقي هقعد يجي لما صديقي أفرفا سكاسي أولي حتى دبرتين تاني أني نسي بروتي ما شاء الله عليهم هركان سيدون عربا سودي ديدي قبي بافتي قبي دان فولا كان كيسا لما كان قبي جت الله إنه قارت جينو ما أداتا كدوبة جينو ما قاري وصو داتو هركان نما جرجرو وان فوقتو رمو جرخي نياتاتو أقرأ جيتو الله harkaan nama jirjiruun tun hedduu waan fokkottu. Silaa'uu isinuu biyya faranjiidhaa jirtanii namni harkaan nama gartee harkaan nama waan ta'u ni beektanii. Ammoo obsa ajaa'ibaa irraa qara'uu qabdan duuba nama kana. Obsa irraa barachuu gaarii. Hin aartu. Arrabaa waan feete jettuun hin aartu. Jaarsa tokkotu jira nama hayyuudha duuba. Wallahi waan akkanaa kana hoggaa yaadanne waan ajaa'ibaa yaadanne. Jaarsa tokko nama hayyuu hayyuu yoo jan hayyuu ajaa'iba. Hayyuun wallahi wabillahi odoonii fi hayyummaa isaa san sagalee isaa irraa waraabin Odoo hayyummaa isaa san waa irraan barreessin addunyaa irraa hoggaa deebi. Imimmaanii miti. Dhiiga nama boochise yaa jara keenya wallaahi wabillaahi. Dhiiga nama boochise. Jaarsa san hoggaa yaadadhe ijoollummaa kiyyaa wajjin hedduu hedduu na dhagayama. Hedduu na dhagayama. Isaa wajjin hin ta'a yeroo hedduu. An yeroo san ijoollummaa waan hin qabuuf amata 35 36 dura ijoollummaa waan hin qabuuf ni na kofalchiisa. Waan koflaa kana anis beekaatiin gaafii adda addaa tana gaafadha. Gaafa dargiidhaa hajjii dhaqee masgiidul haraam kun bar masgiida guddaa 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 akkanaa kanaa naan jedha. Yaa abbaa Mahammadiin jaan masgiida keenya kana ni gahan jaan. Ah ah yaa gurba yaa micaa kiyya yaa micaa kiyya maaluma jette inni koomikaa hayyummaa koomikummaa keessa qabu takka. Na dhagayya hogguma deebisaa takka sii kan hunda maqamaa isaa wajjin sii deebisa. Na dhagayya ilma kiyya. Gurbaatiitu isaa xiqqashaa gartee lukkuu malee ijaan hin argin ija dhabe jee duuba. Isaa lukkuu malee ijaan hin argin ija tana dhabe jee. Hoggaa guddate bar wanni akkanaa akkanaatun guddoodha ajaa'anii hoggaatti himan jee. Lukkuu ni geessii huma jaa jee duuba. Inni lukkuu malee ijaan hin garre jee. Ah atis masgiida kana malee ijaan hin garreeti. Tanaaf akkana jettaa yaa humaatii miti jaa. Jaarsa hayyuu ajaa'ibaati. Isaatu akka jee. Na dhagaa jee. Namni tokko yoo aaree isin arrabsee isin arrabsee isin arrabse jee. Huccuu jala qabaa jee laal huccuu akkana fudhatan ogguwaa uffatanii deemtaniin kana akkana jala qabaa jee. Arrabsime waan fedhe jiijaan jee. Si arrabsee si arrabsee hoggaa sirraa quufe booda fixattee jiin jee. Ee fixadhe hoggaan ni jee. Huccuu tana hunda akkanuma onnoo godhe mee huccuu tana irra walitti akka illee ni jirti jaan jee. Wayi nama qabattii duuba tanaaf jecha arraba namaatii jecha maaliif aartanii jala jaarsan nama hayyummaa isaa keessa. Mee maalumaa isin aarsee? Aaruma mee maaltumaa fidee? Huccu qaama sin qabatu aarri kuni. Yoo namni saree siin jeje a'aa aboo saree miila afur qabdi wuu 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 jetti an sareedhaa miti wajjin jala gabaabdutti. Yaa bada harree yoo siin jedhu a'aa harreen laakkuro guddoo miila lama ilkee guddoo haa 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 jettii bar allakki harreedhaa miti boolaa lama miila lamaan qabaa bar laal gartaa nama gartaa miti. Laaftuma tana deebisiif jedha. Ifiifuu namtichi si arrabsee aaru san siin aarsosoo juu deebi'ee ifiifuu aaraa jedhe. Laalaa nama hayyuu akkanaati namni kun duuba. Obsa bareedaadha jechuun obsa namni yoo waan fedhe siin jeenu mana aarra jechuudha. Sitti hin qabatu illaani. Oduma namni cuftinuu obsa gaarii qabaachuun gaariidha uummata keenya. Obsi kun namni inni akkaan akkaan irraa bareedu eenyu jennaan ulamaa'iidhaa fi du'aata warra da'awaa godhu. Sadarkaa lammaffaa irratti dubartii. Allah dubartii obsa qabdu. Wanni akkasirra bareedaa dhuma hin jirtu. Wallaahi wabillaahi. Dubartii obsa qabdu, hayaa qabdu, kabajaa qabdu. Wannummaan sanirra akhlaaqni bareedaadhaa dhuma hin jiru duuba. Allah Allah. Wallaahi wallaahi. Dubartiin obsa qabaachuun ni'imaa guddoo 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 ajaa'ibaati yaa jara keenya. Innahum isaan jee ummanni kaafiraa san yarawna ni arkanii huu azaaba rabbii san. Azaaba rabbii san ni arkan. Baciidan fagoo hoodhatti arkan jee. Akkana mala waan fagoo takka ichi ilaalutti. Azaaba rabbii kana ka isaanirraa fagoo jirutti fakkaatti jee. Wanaraa ni agarra huu azaaba san qariiban dhiyoo ta'uudhatti agarra jee nuti. Nuti azaabni san waa fagoo miti dhiyoodha ta'uudha agarra jee. Isaan ammoo waan lafa fagoo fi yeroo dheertu isaanirraa jiru isaanii fakkaata jee. Yawma takuunu samaa'u kalmuhli yawma guyyaan qiyaamaadha guyyaan rakkoonsaa hamtuudha guyyaan gartee akka malee jabaadhaa suni yawma guyyaa takuunu taatu as-samaa'u samiin furdoon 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 tuni kalmuhli akka rasaasa bayfamee takkaa'oo dhadhaa ibiddarra kaayee bayfame. Muhli jechuun waan akkana bayfamee yaa'u tokko hin jedhaniin. Laal akka zeetaatti akka gartee guyyaa sana akkana yaatu jechuudha. Rakkoo guyyaa saniitirra. Watakuunu ni taati aljibaalu gaarri gurguddaan isin agartan kuni kalcihini akka buukii hoolaadha. Cihniin buuqii hoolaadhaati. Buuqii hoolaa akkana addaan faca'a jechuudha. وتكون الجبال كالعهن المنفوش يمي القارية خيست أكا بوخي ولا فجأته كالعهن أكا بوخي ولا لا تاجب ياسن فجأة فجأة ولا يسأل الله يا رب نباس ولا يسأل هنغافته حميم جالل لغادا حميما جالل إسان غافته يا أبلي يا أبليتيدي يا أبليتينيس يا أبليتيدي أبليسينيس يا أبلي سغي ركو مالتو سمودت مالتاتي مي مال كيس جرت جعلني ولو من غافة جركو يا سنيترا مال جتشو مالي نفسي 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 يا لبوتو لبوتو يا لبوتو يجتشو مالي يا أمة خينيا الدنيا متانا غبارتو ركون همتو يونا ما قبت علمنا ما درا وننيادة مالي جنان حتى علمو إسا درا لبو إساتنا دوبا إيغا ركو لبو إساتنا جلا بهم بودا الموتية والموتية يسجل الموتية يسجل يا إيغا لبو رمباتي بودا هاتي سلا نمني هذا علمو جارة تنجر يوم ما يسالي أو جندي مجرا بومبين تقدرجم ميتروتي الموت أنا دربتي توما جينسا جينسا الرخيص ما نسنتي ولا في كفتي الحمد لله هيا تقرتي ماندن إيه كافورة فرتين بودا وين في جانك يسجل وين في جانك يسجل يد مرات راس الإيادة ركون جبدو ركن المونا من رام فكيف تناف ولا يسأل هنغافتو حميم جالل أكال سلانا ما جالت حميما جالل إسان غافتو جي أمتا خيني حميمة جيجون كوني نما لفير جالت يجون لفير نما جالت جالل أفاني تنامتي جالل أفاني تيمتي جالل قلبي دان دوغان جالت جالل كسيتو جير أمتا خيني جالل تربي في جيجا دوغا ولي جالت جالل كسي جالل لفير نمني ولي جالت نمني أورمو نقية تلالمي ما أورمو تلا مخمايسي سيلا والله يا أبلوجا برأنين كوني لفير إلى هنك لفير تسيالة داي لفير أكاد مالتو جرا ولي تكنجر لفير دورا مالتو جرا فوني جريتو جالتي ديبر فون غبارن جرتو لفير راي خاتي إيه نمني جنان نمني سنما دوغان سيالة تيجو لفير راي سيالة دا جنان لفير أكاد ولي تكنجر توغا هما آمنين ما أقول لفير دابتا ولكن جالتي أما يرو أما تنادوني فون كان غبارا فون وانغما فون غبارا أنا يرتي مالي لفير راني تكت نمني دوغان لفير ورجالة اللين قياسا ولنغافتو مالي جرتا إيسا ديمو جرتا ركو أكمين سمودة جاني ولنغافتني مالي را ركو قياسا نراخان كيجو ربي جلاله وباسه أيكم مرة بسم الله الرحمن الرحيم سأل قدته سائل قدتان تكو ني قدته سألان سلا غافته يجودا غافي يجودا ما ستي قدادا ني قدته بعذاب عذاب واقع أرجماته للكافرين كافر توترت كافر توترت كرت عذاب يا ربي جكينا بمحمد جوخو يودو غاتي قرآن نغني عذاب سميرا نوروب سجين كدت ليس هنتاني له عذاب ربي خنا وقايسان الدفي دافع نمني سان رادي بسنجرو عذاب ربي نم تقدر رابطه دي بسنندو عذابني نخدات سن جچولالان من الله رب الراحته رب الراحته ربي أكم ذي المعارج صاحب وني شفترو كما يسا الكرتو ملائكة دافي روح مؤمنات كما يسا الكرتو دلغان غغاريس وغبروتر يسا دلغانيس كما يسا الكرتو يچو أكسما تعرج الكرت الملائكة ملائكان والروح روحينيس إليه كما ربي في يوم قيا خيست كانته Miqdaaruhu qiyaasni guyyaa sanii 50 50 alfa amata kuma alfaan kuma sanatin amata jechuudha. Amata 50 qiyaasni guyyaa tokko kaafirtoota rakka ta'u. Fasbir obsii yaa Nabi Muhammad maal jecha ummanni kaafiraa siin jiru kana jechi ummanni munaafiqaa siin jiru kana ololaa fi arraba isaan sirratti oofan kana obsi. Sabran obsa jamiilan bareeda obsa bareeda obsa. Na'am ergamaan rabbii ilaala uummata keenya akkuma rabbiin jeen kanatti obsa bareedaa obsu ture. Nama isa arrabsu hattaa ka isa dha'u xiqqoo malee waan fedhe isaan jiru itti naaru. Itti naaru. Haga rabbiin dallanee fi gaafa ka'ee Xaa'if magaalaa takkaa jira Makka irraa xiqqashuma fagaattee hedduu fagoo miti Xaa'if jaaniini magaalaa guddoo amma beekamtuudha. Ichi dhaqee daawaa godhuudhaaf. Ijoollee xixiqqashootti baasanii maraataa maraataa jedhanii dhagaa fi kanaan tuman. Hoggaasi malaayikoonni lama warri gaara rabbiin gaara eeguudha godhe kun itti dhufanii assalaamu alayka yaa nabiyya Allah jaaniini yaa ergamaa rabbiin nagayni rabbii sirratti haa jiraatu jaaniini rabbiin sii dallane nuti warra malaayikaa gaara gurguddaa kana eegu hayyama nuu godhi gaara kana fuunee uummata kee kana akkana si xiqqeesse kana gaara kana irra deebifnaa jaaniin mee dhageeffadhaa uummata kee. Uummata akkana si godhe kana gaara kana fuunee gubbaarra gaggeessina. Maal jedhe ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam laala obsa rabbiin isaa kana duraan rabbiin leenjisa leenjii ajaa'ibaa. Na'am galatooma jecha kana jechuudhaaf jecha galatooma galanni keessan hin badin. Ammoo ummata kana rabbiin gaara kana irra gad deebisee isaan dhabamsiisuudhaa miti awwanni niin fedhu sila akka kiyyatti rabbiin duyduma isaanii kana keessaa ilmaan sassaalih dhugaan rabbii tokkicha gabbaran akka rabbiin naa baasuun fedha malee akka isaanuma kanaa walirraa fixuun fedhu wiyya duuba laalaa jara keenya. Ee wallaahi laalaa namni hangan takkatti hamilee dheerachuu qaba. Intala takka intala mujrima badii adda addaa dalagu gurbaa badii adda addaa dalagu jarri kun bara ummata keenya hangam fedhan badii lubbuu isaaniitirra yoo dalagan hii ilmoo dhaluun dhiisan duuba. Ilmoo sanirra dalaguu danda'uu qabda duuba. Dhiisi isaan kana. Galatoomaa jiin sababaa waliin dhuftanii ilmoo tana isin jidduudha argamteef jecha galatoomaa. Sababaa keessanii ilmoon bareedduun tun nuu dhalatte. Ati wanni godhuu qabdu maali reebgaa kana? Ilmaan isaanii sanirra dalaguu qabda duuba. Haga ilmaan isaanii irra dalaydee rabbiin ilmaan isaanii qaceelchee ilmaanummaan isaanii abbaa ummaa ciibun alaykum. Wanni tun isinirraa fokkottu. Isin nama gurguddaadhaa bara. Hay akkamii waan akkanaa kana dalaydan? Hin qaanfattanii? Hay waan ijoolleen dardaraa dalaydu isin dalaydanii? Akkana siin jedhe ijoolleen deeggaa akkana jedhe. Aboo maaltu si qaraasee yaa mijaati? Eessaan natti hin dhufte waan akkanaa tana? Ummaa eessaan natti hin dhufte rabbiitu akkana jaa bara. Rabbiitu akkana jaa amma na barsiiftaati? Amma na qaraasiftaati? Lakkiis hin qaraayisu. Duuboo si yaadachiisa yaa ummaatii. Hoggaanni jee qalbiin isii tun garaan sii kun dhahaadhaan jee duuba. Laal garaan isii kun addaan dhahaa jee ilmoodhaafi. Mee na raakii deema ammaan tan hin beeku na raakii deema. Hay osoo jettu har'aan tana anuma tasi dhaltee si guddifte tana na gorsi taate har'aan tana. Na raakii deema ammaan tana. Deemi bira guyyaa kaanis umma akkam nagaa fayyaadha. Ilmoon tee mana keessaa si kaanaan sii dhumatteeti. Kara deemtu hin qabdu. Namni aaqilli haadhaa fi abbaa hoggaa dadhabe ilmoo san jalaa qaba. Ilmoo akka godhan hin qaban isaan mana keessa wajjin galan. Ilmuma tanaatu yaa abbaa kiyya yaa ummaa kiyya yaa babbareedoo kiyya ah galatoomaa yaa wayi akkaan isin jaaladhu ni beektaniisa wallaahi. Qalbiirraan isin jaaladha baraniin kun. Qalbiirraa ah na dhaltanii na guddiftanii aboo jirraa keessa rabbiin jannataan isin haa qaban. Je'ee faarsee faarseeti eegasii da'awaatti godhe. Laal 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 laal. Tanaaf obsa bareedaa qabaachuun tun waa hedduudhaaf gaarii. Namni kun mujrima fedhe yoo ta'es ilmoo isaatiin itti kottu. Karaa hundaan itti kottu. Abada rabbiin numa qajeelcha duuba. Innahum isaan ummanni kaafiraa kun yeroona ni arkani huwa azaaba rabbii san Baciidan fagoodhatti arkan je. Akka waan fagoo isaanirraa jirutti fakkaata je. Wanaraahu nuti ni agarraa qariiban dhiyoo ta'umatti agarra je. Laal ati azaaba ganaa haala qabdee ta'e amata meeqaan boodana dhufa jee calqee ta'a. Galgaluma kana rafteeti ganama hoggaa bariite dooniin xixiqqashoon tuni hulaa ta'e dura kun hokkana deemte hoggaa manaan bana jetta bishaan assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Good morning guma siin jedha. Good morning, good afternoon bishaanummaan. Saboo edana jaaniin borrafe maali bishaanummaan dhufee good morning naan jiru kun. Dooniin kun akkana bishaan fudhattee dooniin kun biyya faranjiin. Yaa uummata keenya meelaadhaa biyya faranjii laata. Doonii xixiqqashoo tanaan keessa jechaan bishaan magaaluma kalee makiinaan keessa deemu turte. Arraan tana bishaan guutee kara deemu dhabee doonii fudhatanii dooniidhaan gubbaarra deeman. Fagoodhaan galgala rafteetuma ganamatti lafaa kaate jechuudha. Isaan fagootti eeganii nuti dhiyoomatti agarraa jaa. Wanaraahu qariiba dhiyoodhatti agarra. Yooma guyyaan qiyaamaadhaa takuunu guyyaa taatu as-samaa'u samiin tuni kalmuhuli akka zeeta baqee dhadhaa bayxee waan baqee gartee akkana yaa'u jettu akka rasaasaatti. Rasaasa gartee akkanatti nuhaasa jedhanii ibidda rogaa kan akkana yaa'ee baqu tokko waan akkasiiti muhli jechuun. Watakuunu guyyaa taatu aljibaalu gaarri gurguddaan kun kalcihini akka buukii hoolaa facaate. Cihinin buukiin buukii hoolaa hoggaa akkana hurgufate bittin juukan akkas taayye. Walaa yas'alu hin gaafatu hamiimun jaalallee dhugaa wal jaalatu hamiiman jaalallee isaan gaafatu. Maali jirta rakkoo akkamii si mudate jee abadan hin gaafatu. Ee wallahi hin gaafatu uje duuba. Achumarra dhaama jala keenya insha Allah. Warra waan qaree kanatti dalagee itti fayyadamu rabbi nu haa godhu.